Barattoota akkam jirtu nagaa keessanii bakka jirtanitti nagaan keenya sinaa ga'u barnoota keenya kutaa 16ffaatiin jecha sagalee gabaabaaf dheeraa wal biratti qabuun waliin ilaalla. Hanga xumuraatti hirmaannaa barbaachisu taasisuun nu waliin tura. Namoonni barnootaaf nu argachuu barbaadan lakkoofsa armaan gadiitiin nuuf bilbilaa. Jecha sagalee gabaabaa fi dheeraa wal cinatti ilaalaa deemnaa jechuudha. Jecha sagalee gabaabaa gaafa jennu dubbachiiftuun tokko yogguu taatu yeroo ta'u, jecha sagalee dheeraa gaafannu immoo dubbachiiftuun lama gaafa ta'u dubbifamaa keenya biratti jecha sagalee dheeraa jennaa jechuudha. Kana egaa jecha sagalee gabaabaa fi jecha sagalee dheeraa jechuun immoo sagalee dheeraa fi sagalee dheeraa irraatii kan walitti dhufan yeroo ta'u, garaagarummaan isaan qaban bakka kanarratti dubbachiiftuu qofaadha. Asitti dubbachiiftuun tokko ta'eetu jira. Asitti immoo dubbachiiftuun lama ta'eetu jira jechuudha. Gamanaaf gamanaan dubbifamaan isaanii lama ta'uuf tokko ta'uu qofaa irratti garaagarummaan isaanii gabaabbachuuf dheerachuu kan fide jechuudha. Sagalee gabaabaa yookiin dheeraa jechuu fi kan nuyi irratti xiyyeeffannu dubbachiiftuu ta'uu ishii qaba. Dubbachiiftuun gabaabbachuuf dheerachuu jecha tokko murteessiti jechuudha. Isaan kun gaafa dheeratuu fi gaafa gabaabbatuu sagaleen nuyi sagaleessinu akkasumas jechisaa hiikaansaa guutummaan guutuutti adda addummaa qaba jechuudha. Kanas waliin dubbisaatu waliin ilaalaa deemna. Bona, boonaa, lafa, laafaa, mora, mooraa, bule, buulee, laga, laagaa, dabe, daabee, qara, qaaraa, baduu, baaduu, rafuu, raafuu, bira, biiraa, daka, daakaa, gore, gooree, gale, gaalee, boru, booruu, goda, goodaa, bute, buute, qaruu, qaaruu, fala, faalaa, gama, gaamaa, cabi, caabii, nafa, naafaa, dute, duute, jamaa, jaamaa, buti, buutii, banuu, baanuu, gara, gaaraa, mala, maala, sore,
soore, sooree, sooree, fixe, fixe, fiixee, fiixee, saba, saba, saabaa, saabaa, hame, hame, haame, haame, kora, kora, kooraa, kooraa, ana, ana, aanaa, aanaa, gadi, gadi, gaadii, gaadii, aba, aba, aabaa, aabaa, ana, ana, aanaa, aanaa. Barnoota keenya har'aatiin garaagarummaa gabaabbachuuf dheerachuun qabu ilaallee jirra. Innis jecha tokko guutummaan guutuutti jechas hiikasaa akka jijjiiru hubattanii jirtu jedheen abdii qaba. Kutaatti aanuun jecha sagalee gabaabaaf dheeraa irratti qormaata waan qabdaniif irra deebi'uun dubbisaa itti qophaa'a. Hanga xumuraatti nu waliin turuu keessaniif galatoomaa, isin jaallanna.